Okay, akkam nagaa qabdu. Waa'ee stock market akka stock bitatanii gurguran irra barsiisuu yookaan akka itti bittuu fi yookaan akka itti gurgurtu isin agarsiisuuf viidiyoon tun kana ardhaa asitti waraabe viidiyoo asin maxxanse ummati ambaa ummati faranjii ummati eeshiyaa ummati adda adda biyya adda addarraa karaa hedduun biyya kana keessatti duroomaa jira mallaqaan ummata keenya immoo waan kana irraayyuu quban qabanii kanaafuu duuba ummata keenya haga dandeenyutti fi barsiifachuun nurra jira jechuun numa keenya irra jira maal jechuun isi stock marketing kun dura mee examplein stock marketing isin dura akkana jirti amma marketing cufa akka itti bitanii itti gurguran isin agarsiisa akka mallaqa illee itti losing hin goone yookaan akka mallaqa hin ganne asitti hin kasaarre illee isin agarsiisa sadaffaan and let's hear this one muuziqaa kanallee marraa takka haga 30 second play godhe just for motivation of mee duuba yoo wanni kana banatte kunin bakka maarkeettiin gabayaa stock markeetti irraa bitanii gurguranii tokko kanama yoo asirra kana bante haala lama jira ka itti bitan haali lama itti bitan kun tokko kana chartii san tokko sani tokkolleen kana option jedhanii markeetiin ati irraa bitatu takkuma garuu haala itti bitanii jijjiirama qaba si agarsiisa kunin chartii kana jalatti amma yoo an kana bituu barbaade bakkeen an tuqu kana trade bakka jettu kana san tuqa chart bakka trade jettu san yoo tuqe bitachuu jechuudha gatiin stockii kana SPY jedhanii kunin kaampanii hedduutti wal jala jira maqaa tokkocha kana jalatti kaampanii gara 100 jira akka nama kaampanii tokko bituu odoo hin ta'in akka nama kaampanii 100 maqaa takka jalatti bitta jechuudha akka nama amma si agarsiisa qoy amma kana yoo tuqe fund bakkeetti san tuqa
ees tuqa as tuqa ilaala kaampanii akkamitti as jala jira laalee miti si agarsiisna let's see as jalatti eessa tuqaree asset allocation bakka itti tuqa kun maal naan jetti kaampanii the top 10 companies agarsiisti garuu top 10 company kana bicha miti ka kaampanii kana jala amma spy kaampanii hagamitti spy kana jala jira yoo google goote it's gonna be more than 100 garuu the top 10 holding in kana Apple, Microsoft, Amazon, Tesla and Google, Alphabet nini. This is the top 10 company kana tokkoon adda tokko isaan leen stock in qabani asirraa bituu dandeetta adda yoo bitte yoo ammoo addaan hin bitu jumlatti maqaa kaampuni maqaa kana jalatti akka yoo tokko gaddeeme yoo tokko pricing tokko gabbuute yoo tokko pricing tokko ol kaa'ate gabbuute fi wan mallaqati itti baafte itti bittu suniin akka isin kasaare jechuun yoo amma tokko yoo dibitte appos yoo dibitte yoo pricing isii gaddeebite yeroo yoo atin keessaan bahi mallaqa bitteen san luzii goote jechuun yookaan mallaqa suniin hin diqqaata yoo ammoo kaampanii hagana ga'u maqaa tokkocha kana jala jiru kaampanii kana jalatti istaakii kana bitte gaddeebi tokko lama gaddeebite ol deebite illee hagas mara jijjiirama guddaa mallaqa losing goote jechuudha and akkami bitta amma akkati itti bitanis agarsiisa akkami bitan stock market kana dura weebol kana accounti banattee mallaqa asin naqattee yoo bittuuf qophoofte as tuyta bakka chart yetu kana tuyta and then wanni allaalu for example marketing tun gabayaan pricing tunin eessa turtee guyyaa 5 katara keessa let's see kalendara as jala jira la bakka tan agarta kunin kalendara guyyaa tokko 1 day guyyaa 5 5 days ji'a tokko ji'a 3 ganna tokko ganna 5 akkas duuba kun maal si hima pricing kunin gatiin tuni eessa turte kun gatiin market stock tun all deemti gaddeebiti beeta is going up and down amma pricing kunin amma kana 384.52 jetti 384.52 suni achirra taa'u jirti amma sababaalleen marketiin cufa amma galgala nu bira kanaaf malee adoo marketiin banaa taate nambarri sun ol utaalee gad utaalee bakka takka turan taa'u jechuu kiyya maalifi bittaan gabayaa tana keessa nama hagamii jira ammaayyuu nama hagamii jira seeta amma yeroo amma ka marketiin cufaa kana nama hagamii as keessa jira amma akka kiyya kana log in godhee yookaan bakka kana waan kana meeshaa kana as keessa gabayaa kana keessa amma jiru marketiin ka cufaa ammoo amma as keessa jiru high volume minute katarte keessa nama as keessa jiru 390 million agarte between 390 to 85 million na gabaa hedduu nama hedduu as keessa jira jechuudha so akkatti bitas agarsiisu as tuyta bakka chart yetu kana tuqa bakka trade yetu kana tuqa click on trade and then order bakka tungarte order jechuun bitta jechu this is order right here order itanaafi price limit gatiin amma siinti jirtu amma marketin cufaa qabdi waan ol fiidee gaffiitu jirtu garuu limitiin tuni maal goota 384 san achitti gatii saniin bita yoo jette
limitii san choose goota tan jijjiiruu dandeetta gartee malaan kana bakka limitii san tuyxee market price illee godhuu dandeetti gartee malaan kun gaggabaate waan adda addaa asirra jira kana yeroo biraa isinii hima video next videotti garuu the most important thing you have to know ati beekun sirra jiru abbaan lamaa ka asirra ati beekun sirra jiru tokko limit price jechuun you basically buy it at the fixed price haga ati feete irra keette yoo marketiin gatiin isi achi geette achi bitta yoo achirraa gadi taate illee haga siin price sun bakka ati itti kaa'atte san geettutti hin bittu yookaan gurgurtu jechuudha yookaan ammoo yoo market price itti bita jette market price kanatu ixalaal for example example itti amma let's say the stock price is 384 miti 384 yoo hagana gatii kanaan bita yoo jette limit price irra kaa'atta this option you have to choose akka mallaqa luziin goona jechuu kiyya yoo ammoo market price irra taate marketii gatii amma marketii irra jirtu irra kaa'atte yoo stock price sun 387 illee taate achumarra bitta automatically computeraan saniin sii bita because market price choose godhattee miti market option choose godhatte so that's what this is and bitullee dandeetta gurgurullee dandeetta yookaan short illee godhuu dandeetta si galtee mala asirra maal jetti buy biti gurguri short godhuun sun gabaabsee jechuudha gabaabsuun kun maali gabaabsuun kun gatii amma wanni kun yoo atiin analyzing kan kee yaanni kan kee gatiin kaampanii kana kaampanii ati bituuf deemtu kun stock marketiin kaampaniin gatiin kun ol ka'a akka ol ka'ee fiiga yoo jette ol ka'ee fiigee gad deebi'a yoo jette yoo yaanni kan kee akka taate ol ka'ee bakka piraayisii amma irra jiru kanarraa ol ka'ee fiigee gatiin tun ganaa gad deebite 384 kana dhiisi 200 irra gad deebite yoo yaada akkasiisan qabaatte yookaan maarkeetii niyuusii qaraatee waan akkasii yoo abdii kan keessan taate shoot goota shootti jechuun gatii amma wanni kun irra jiru kanaan bittee yoo siin ol kaatee let's say 420 yoo tasiin geette achi gurgurta atagamiin bitte price kanaan bitte 384 bitte yoo tasiin 420 420 yoo tasiin geette achi gurgurta jechuudha that's what it means short jechuun sani agarte and then sun sani talammaffaa this is just a regular market buy kunin gatii maqallaali akkuma nama makiinaa biteeti bittee 384 kana bittee yoo gatiin ol kaate mallaqa meekii goota yoo gatiin ol deebite yoo gatiin gad deebite ammoo 385 yoo taate mallaqa ati luzii gootu $84.45 luzii goota jechuudha yookaan hagasi mallaqa hagasi sanitti gatii kan keessa gabbu'a asi galtee ati waan ati bittuuf mallaqa meekii godhuuf bittaami mallaqa kan keetiin bitta akkuma nama doolara kana kiisha keessaa baaftee bittuute jechuudha quantity bageetu kana hagam bittaa sin jedha kun amma habbaan tokko 800 fi amina 340 384 miti 384 habbaan tokko akka sabbaan lama ammoo jala kanatti 600 fi amin 700 fi $68 and so
habbaa tokkoof lama bittillee kudhan bittillee kuma tokko bittillee it doesn't matter. The only thing you need to know is that limit price kanaa fi market price kan addaan baafadhu. agartee limit pricing gatii kaayattee hagasiin bitta. yoo 384 sanii gatii san limiti sachuus godhattee 384 saniin bitattee achi kaayatte. yoo markeetiin gatiin achirraa 200 gad deebite hin bitamtu jechuudha. haga pricing gatiin ati kaayatte suniin dhaqqabdutti. 380 300 fi 84 gatiin ati kaayatte suni achi yoo market pricing achi geette achitti bitte jechuudha. Computerri yeroo san sii bita. yoo markeetiin ammoo 384 sanirraa ol kaate 400 taate computeriin siin bitu because gatii ati kaayatte san bira dabartee miti jechuun waan akkasii. And susani trading hours America keessatti wayteen ati bittee gurguruu dandeettu markeetiin cufamtee banamtii miti. Let's see, I don't know if it's recording. It's kind of okay, it's still recording. That's good. Now amalali asirratti waan jira kana kalle you have to familiarize kana garte akka wanni kun marruu si galtu wanni moggaa kana moggarra jira marruu akka si galtu. To maal jet order type limit fi yookaan market limit price kanallee kaachuu dandeettaan beeytame. Quantity hagam bitta. Trading hour in kunin 8:30 America keessatti ganama sa'a 9:30 banamti. And then sa'a nu Minnesota keessa jirra yookaan Chicago time sa'a 3 cufamti. Extended hour jira. Extended hour in agartee laal 9:30 to 4 p.m. sunin time in New York time nu bira sa'a 8:30 banamti 3 cufamti. Extended hour in haga marketing per market jechuun marketiin ammallee yoom deebitee banamti sa'a yoo isiin 4tti cufamte the market is still open until 8 p.m. garte 8 p.m. it completely cufamte deebitee ammoo sa'a 4tti 4 a.m. banamti garte. And sunin sani so yoo bitachuu barbaadde you just click buy garte. asirratti next page ni waan ati bitatte kana akka garte 100% yookaan guutumaan guututti addaan akka qaraatee addaan baafattu haga confirm jedhu kanan tuyne waan bitatte kana irra deebitee confirm goote yookaan qaraate wannan bite kunin quantity stock kana abbaa tokko bite gatiin isaa kan biteen kana estimated amount mallaqa kan baasulleen kana trading hour in kun extended hour godhe time enforcing kunilleen good until 8 p.m. and then jalarratti one confirmation in sun maal jetti. You are placed in order to buy 1 share of SPY. If executed, your order will be filled at 384 kunilleen ordering one atibitatte kana gatiin atibitatte kana akkasitti expense goote jechuudha. yoo sunin sii taate click confirm goote bitte jechuudha. Amma marketiin cufaa. And so sunsani sunin if you buy the regular way of buying stocks jechuun
akkuma nama stoora deeme maarkeetta deeme waa bituuti kun sophistication hin qabdu yookaan dhiba hin qabdu yookaan aqlii hedduu barbaachisu kana godhu ka ammoo very difficult waaniin ka kun akka option jedhan kana optioniin amma laali kun amma chartii irra jira meen dur wati isin jijjiiramtu illee si himtii beeyta wanni green daatiin suniin chartii irra jirtii achirra wayita siin kaate optionii kana wayitan tuqe as jala dhufti option seerte amman kanarra jira. So when you click on options, this is very important. Page kunin waa hedduu irra jira. Wanni hedduun kan nami ka understand godhuu qabdu yookaan si galuu qabdu akka waan takka tuqxee hin binne because nami asirratti confused tahee waan mataan isaa muratee direction wanni beekta stacking tun directional beekti beekta directional for example yoo anin gatiin dur ol deemti jedhee yoo ol deemte mallaqa meekii godhee akkasii yoo an bite yoo an ammoo bakka tuqe waan an tuqe kunin gatii gad deemti yoo gad deeme mallaqa tolchaa jedhee yoo an bite hin taatu jechuun kiyya optionii kanarratti maarkeetti gad deemtee fi ol deemtellee mallaqa tolchuu hin danda'an amma directionii maraxattee directionii jechuun amma ati anin yoo an jedhe aboo asirratti optionii si kennan waa lama tokko gatiin kunin ol deemti jettee bitta lammaffaan gatiin staakii kunin gad deemti jettee bitta bakka tuyxu jira wayita bittaa san irratti waan an si agarsiisu amma for example waan asirra jiru kun marruuyyuu very important strike price ask price and then kunilleen even important percentage change percentage sulleen kunin strike pricein tunin gatii stackii kana agartee strike nama kun amma laale 380 381 382 akka jettiin san nambarri kunin pricing all deemti gad deemti miti and current pricing amma bakkeen marketing kunin irra jirtu kana laal 384 sanii miti and nambarri kun haa ol deemu malee ol deeman gartaa malee kun all the way to 389 gatiin markeetti achi hin geenne duratti garuu 389 san ilatti illee bituu dandeettoo feete garuu achitti hin bitan wanni gaamaa jedhanii jira for example implied volatility is important also you have to know open interest illee nama hagamitti waan kana bitu jira si agarsiisti very important and delta is also very important and I'm gonna try to explain why wait a bit too and delta cannot important delta kunin for example if I buy delta 75.75 in kunin delta tunin gatii waan kanaati agarte let's see yoo bitte amma for example if you buy gatiin amma wanni kun jirtu 384 miti let's say you buy at this delta 64 let's say you buy a delta 64 gatii markeetti gadi bitu jirtaa miti kun maali
marketing gabayaan isiidun tokko gad deemti yookaan ol deemti jechuun is going higher number garte 84 irraa 87 ol deemu malti gad deebi'uttullee malti wayita delusi if you buy in a directional call you can call option yoo bitte you only lose money if the thing is going down agarte if you call options. So the most important thing is the delta is that when you buy delta, for example 0.70 so you every time the price of the stocks goes up by 1 cent, you making every time it goes up by $1, you make $7. See, because this is a multiplication of multiply by 100 beta, and so that's why delta is important. But if you buy it in the money, you can get market kana 384 kana gadi yo bitte, it's gonna be very expensive. I'm gonna show you. You want a more area kana bitte, it's gonna be much cheaper. Like delta 50, normally like delta 55, delta 60 irra gadi, delta 40 akkasitin bit because it's very expensive. And one at irra argatulleen hagas mara jiraman qabdu yo asib bitte fi yo delta 46 kana irra bitte chugiya. And also I'll show you one more. I'm going to show you this one right here. This is called T kanagartala one kun maru ya afan Greek tibeta. This is come from Greek delta gamma malin kunin Greek radufte kunin one is represent go to this one right here. Every time you hold a stock guyabit sanirra qabde every day that you hold it shows you how much money you're losing. kun amala you asibitte $2 losing got $2.60 losing got. So insani me akka itti bitattu amma agarsiisa akka itti bitan and amma let's say kunilleen one first very important thing heddu jirtu kunin guyyaa beeyta amma laal kun torbaan amma laal guyyaa tokko guyyaa sadii guyyaa jaha guyyaa saddeet guyyaa 10 guyyaa 13 guyyaa 15 guyyaa 17 guyyaa 22 kunin torbaan wanni kunin option in pricing kunin torbaanitti expireita yo expireita haga expirationin guyyaan expirationin haga ngeen daftee sirraa gurgurta. So normally irraa fagaattee expiration date kana irraa fagaattee bituu qabda. Sigalte anam yoo bitu wayita bitu at least 45 days guyyaa 45 akkas irraa fagaadhe akka expiration date sanarraa fagaattu akkasi bitan. So let's say I buy it here. You see this, it shows you interest nama hagamitti open interest nama hagamitti waan kana already bitate bakka tanatti price kana irratti 85 nama hagami bitatu jira 86 nama hagami bitee jira kogarta laala number laala 19,000 nama 19,000 itti gatii kana bite 385 kanatti. And if I go ahead and buy it right gatii kanatti it's gonna be limit price and disa guyyaa ammoo extended godha. Kunin contract bitta contractiin abbaa tokko karaan contractiin abbaa tokko 100 kee jira sigalte sigalte amma price illeen jijjiirama digalte amma 1364 jetti miti
kunin kuma sadihi kuma tokkoo fi dhibba sadihiif 65 jala kanatti ilaala. yoo bitte akkasitti ceggooteetti bitte ammallee haga hin binne waan an godhu maal seeta directionii wanni kun itti deemtu laala haga hin binne because this is a directional bet waan taateef girse I go here and I see that anin amalal let's see markar san barbaada ama markariin kun kan agarta laal yoo gatiin kun armaa gadi gabana gad deeme malaga luzii goota directional yoo directionii yookaan gara gadii kana oo deeme malaga luzii goota akka amma ani bitu kanatti yoo ammoo isiin gatiin isii ol deemte yookaan bakka amma jiru kanarraa yoo ol deemte 400tti 500tti yoo si ol deemte gatii meekii godha mallaqa meekii godha mallaqaan biteen sun guddataa deemte jechuudha. kun ammoo optionii waan taateef for every dollar that the stock market price goes up every dollar tokko yoo ol deemte 100 tolchuta